هاغني والله هار كان قبل ماكينة كيسة تارا غني ورب الكعبة رب الأمات يننقلين كلماتك جلان دبّا كلماتك بيرنا تدلو جيتة جرتي ركض ده ولينا غنانجل ده تجافا ماكينة كيسة تجافا ماكينة كان كديما كيسة غسيبا سوتا غنا تجافا ماكينة كان كديما كيسة لا تجافا ماكينة كيسة ديما كيسة يجوا غديسيبا سودا بدا فري أباكي يا مو هذا تيجي سكن ما تيجي منا ولين قبسيسا ما تيجي منا ولين قبسيسي أتزارين تنتني هفتي هاي أباكي يا هذا تيجي بيشار إركتي ستي فكات زارين تيجي وش غندا والبيننا زاري والبيننا إنسان باتة إنسان غلطة والبيننا غرباتو غرغلتو والبيننا شو كنا قولي تي نغرسيسياتي لا إيه كنا قولي تي نغرسيس ظالمة جت ظالمة هكذا ما ظالمة جرينا نما إذا أنت ظالم هذا ستانا بروستانا ديفا كمالي كسيجا بدوران سيدا بلا مالي ديفا منا هاغا فتو غباتة تينار كالف كبده what ديفا مسيجا فدا ديفا مسيجا فدا سانو ديفا مسيجا فدا سيمو سي ديفا مسيجا فدا سيك ترى نما كرم سيئ جتودا بيرابي رارا جتودا دولكي سموني ام مسكينة را ولي غورتي دابتي كنمو حق مسكينة ولي غورتي نما دبا افر بر نما دبا افر غايز بر نما دبا افر بيار رافي دكيسا نما دبا لما مولود انغد دفوري هركا موتو ماتي تركبي بر من هدا كيس غيرتي جولين بر كمان هدا جرو جرا كبيا غل جرا بر اتي نما كنا بر sunni sirra kadhi fatani jennani hunna dabaf dubbi dabaf sagale nisani nama birang geto daf sirra kadhi sani jennani miski number irra kadhi sani bar tanta biya galta te cancel gode tanta nachi ke mana yala ke do sire gubba jirtu cancel gode nama dibba afur biya rafide nama dibba afur kesa yechuda mucuk godetin ummata hunda gadin tae جبرة موتوما كان فلو دداداف بلا اتخاذه في بلا أمة إجولة بالبلي من الروام سيس إجولة من هيئات الجورسيس سيدنا كأنه سيتاني أن سيدنا كأنه سيتا إجولة بالبلي من هيئات الرجورة إجولة من هيئات الجورسيس تكلم هذا إجولة فوق من هيئات الجورسيس من هيئات جرا نمني ميكا غوتون كون كأي غربية قال توفيتي قاليتيني بيرا ودولا كاتا يجود توفيتي والغلي بيرا والانجرا تجر مسكينة من هيئات غوري جرنا سيا انامو سيبليسا نبليسا اتي ربي رغا مسكينة ربي ايودا في دهر كهدفات ربي سيبوس رغا مسكينة ني ايودا في ربي في دهر كهدفات سيبوس رغا مسكينة ني ربي غدباسو داف ugaa miskiin cubbuu miskiinanii gadi baasuudhaaf sagalee isaatiif viidiyoo isaa jechuudha an bar gaafata akkasitti teetteetiin akkasitti shakartu san uyyuu gaafati kaanii kaan nabbarreessitu san iyyuu bar sila namichi maal ta'e nama guddaadhaan jedhani jedhatuma silaalaa ture jecha takkitti asin jedhe jirtime jechi takkitti asin jedhe waan takka bar wanna jechuun dandeessu bar jecha takka innante ganama galgala hirri bana dogge dhiite bariite natti barreessu sagalee isa anin salfadhee bar an si waliin haasa'u salfadhee bar si waliin haasa'u qaanfadhee barane sanuu anatti namti dhaadata anatti bar ani sheemidha wallahi billahi sheemi abbaa qabeenyaa jechuudha abbaa qabeenyaa nuti qabnu jenneetiin bara akka gandaatitti abbaa qabeenyaa qabnu nama jabaa nu qabnu jennee sirra dhaabannee beekamti nama beekamti ملقان بيتاتو نوتي بيكمتي ملقان بيتاني بر ادي نما بيكمتي ملقان بيتاتي بر دفتي نو رابطتي بر وان نو رابطتي سن نوغالتي سينجن نزاسه ولي قلت رتي نو رتي ملتي سنه بيكمتي دفتي ملقان نو رابطتي ورقا بكم سانو كنان نجته شرو سر ركفته جنان باستان افنت سر ركاسه جنان ورقا بكم سانا كنا جتتي ورقا بكم ساتكتي بكم سانو رامودته ملقا كنا نو ديبي سينجن مال بلسنه طفاتي قمنا جايز طفاتي قمنا غدا دو درانتي موي نو كاي انكريتود غدا دو درانتي دمالك غدا رستوران سيميتي غدا دو درانتي
Gadaa doduraanti jechuudha mollaaca leebaa jechuudha. Gimaatam likiskis. Afaan meeqaan beera meeqarraa kiraa manaa bar beera meeqarraa kiraa manaa kan balee biyya kana keessa jiraachisan jedha bar si horachuun dadhabu hay osoo akkasittuu yaadda. Natti haafu an jireenya kiyya kabaruutiif natti haafu waan akkasitti albaate waan akkasii haasofte san viidiyoo sii maxxansa garuu viidiyoo sii maxxansa garuu waan ati qaaxxe waan ati haasofte san viidiyoo sanii waliin sii maxxansa viidiyoo gaafa jechuudha laal viidiyoo gaafa makiinaa keessa teettee makiinaa tantee diimtuu keessa teettee waliin haasofne san siifan maxxansaan beekaa gaafas waan badaa dubbachuuti deefaa gatimee dubbadhu kaa ol ka'i kaa haasa ifaatiin aan jettu beekaan akkana godhachuu jira laal sii maxxansa viidiyoo makiinaa tantee diimtuu keessa teennee waliin haasofne san wallaahi viidiyoo sayyoo siif hin maxxansin ati jechuudha yoo ati akkana mataa gadi hin qabatin anuma takka hin beeku lubbuu namaa balleessa jedhasa maaliif beekta yeemaannim liqimqim likkattaa qabu bayyanatte guyyaa keessa bayyanatte maaliif beekta waa'ee namaa waan jiru nama maalitti beektaati maalitti irraa quba qabda nama miskiina siyyuu gargaarsa si barbaachisa siyyuu sappoortii si barbaachisa sappoortii isin godheetiin ani isin sappoortii gochuudhaaf malee waan biraatiif miti sappoortii beekamtii nurraa bitatte habiibi beekamtii nurraa bitatte mallaqaan waraqaa taargetii beekumsaa binneesitti kennine. Taargetii beekumsaa beekamtii finnee fuuneesitti kennine. Miskiintichi Nasriyaanoo leewwan kana beekaare ilma biyyaati jedhee fuudhee dhufee keessa galee waa'ee kan kee keessa. Waa kana beekaa kanan beeku bar. Dhufee fuudhee dhimma kan kee keessa gale. Bar nama 400 keessa bar nama 400 fide keessa nama 400 kokkee isaanii qabee gara biyyaatti galchee namni tokkichi natti hin dubbatu naan jettee bar. Dhiiraa dhalaadhaan nafaan jatan naan jedhe dhiiraa dhalaadhaan nafaan jatanii dukanarraa dhiqanii. Deemiti baaba Manuraddiin luka miicisiifadhu xurumbaa sadaqaa san jechuudha. Maammaa Nuraddiin argitanii maammaa Nuraddiin luka miicisiifadhu. Innummaanuu birrii naaf hin kennine naan jedhe dheengadda. Anuma kanaafuu birrii naaf hin kennine namichi akkanumaan na ergata. Wallaahi sagalee isin dhageessisa. Anumaafuu mallaqa kana naaf hin kennine. Qoyaa isin dhageessisa hin dhageeffattanii. Naaf hin kennine anumaafuuyyuu. Wallahi dhugaa dubbachuu fi beeka ani mana kana akkamitti akka irra miidhamaa ture atillee beekta ati saga danda'amaa ta'een irra hojjetteerta ani amma fakkeenya amma waan kana yookiin fudhanne waan ati beektu hin jiru. Laal.